ማለ ወእስከ ለዓለም አሎ እግዚአብሔር በመንግሥቱ እግዚአብሔር በትስንስቱ እግዚአብሔር በመለኮቱ waaqayyo addunyaa dursee tureera hangabara biraattis mootummaa isaatiin jira waaqayyo sadummaa isaatiin jira waaqayyo mootummaa isaatiin jira bakkalchaa fi barii dura guyyaa falkan dura ergamoonni otuu hin uumamin waaqayyo mootummaa isaatiin jira samiiwwan osoo hin diriirin fuulli lafaa osoo hin mul'atin biqiltoonni osoo hin biqilin waaqayyo mootummaa isaatiin jira aduuf addeessa urjiiwwan duras deddeebi'aa ifootan duras waaqayyo mootummaa isaatiin tureera beelladoota socho'an dura simbirroolli balalli'an dura bineensota galaanaa dura waaqayyo mootummaa isaatiin jira addaamiin akka bifa isaa fi fakkeenyaa isaatti otoo hin uumin addaamis abboommii isaa osoo hin diigin dura waaqayyo mootummaa isaatiin jira tureera Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu galanni ni ta'a har'as yeroo hundumaa bara baraa. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. Maatii Waaqayyoo yeroo ammaa kanaan biyya alaatis biyya keessas haala yerootiin immoo mana keessan teessanii sagantaa kana hordofaa jirtan hundi keessanuu maqaa Waaqayyootiin hundi keessanuu akkam ooltanii akkam jirtuu abbaan keenyaa uumaan keenyaa yeroo ammaa kanaan kan nu ga'ee dukkana keessaa kan nu baasee bara baraan gaabbiidhaaf kan nuuf ta'uu umurii kan nu ida'e wanta hundaanuu kan nu gargaaru kan nu gargaaree harjummaan isaa kan nu baay'ate maqaan isaa bara baraan kan ulfaateef kan galatuume haa ta'u akka dheeyyama Waaqayyoo yeroo ammaa kanaan sagalee Waaqayyoo kan dhageenyuuni mata dureen keenya har'aa waan hundumatti Waaqayyoo galateeffadhaa kan jedhuun ergaa qulqullicha Phaawulos karaa biyya Tasalonqee tokkoffaa boqonnaa 5 lakkoofsa 18 irraa kan jiruun sagalee Waaqayyoo yeroo ammaa kanaan calqabnee dhageenya jechaadha. Abbaan keenya uumaan keenya tajaajila kanaa hundumaaf akka ga'u inni yeroodhaan ammas nu gargaaru. Egaa saba Waaqayyoo wanta hundumatti Waaqayyoo galateeffadhaa jedheeti qulqulluun Phaawulos saba biyya Tasalonqee keessaa jiran kiristaanota Waaqayyoo abdatanii jiraniif sagalee akkatti nama jajjabeessu kanaa ergeefi jechaadha. Maaliif ergaa kanaa
dhaamuu fi barbaade yoo jenne sagaleen Waaqayyoo bara hamaa keessatti amantaa keenyaan laafnee yoo argamne kan nu jabeessu wanta ta'eef. Kanaafuu qulqullichi Phaawulos saba Tasalonqee saniif yeroo hundaa yeroo gaddaatis yeroo hirruutis gaddi guguddaan gidiraan adda addaa isaan qunnamus Waaqayyo garuu akka galateeffatan dhaamsa dabarseefii jechaadha. Qulqullichi Phaawulos boqonnaa 5 lakkoofsa 16 haga 18tti wanta guguddaa sadii teessisee jira jechaadha. Lakkoofsa 16 calqabneeti ilaallaa maqaa Waaqayyootiin dubbisa. Akkana jedha: yeroo hundumaa gammadaa, kadhannaa keessan itti fufaa. Egaa jedheen booda waan hundumatti Waaqayyo galateeffadhaa jedhe. Maqaan Waaqayyoo keenyaa bara baraan kan galateeffame haa ta'u. Ergaa yeroo duraa lakkoofsa 16 irratti galataa wanta galataa odoo dhaamsa hin dabarsiniif yeroo hundaa gammadaa jedhe. Amma yeroo ammaa kana gammachuun namoota hedduurraa dhabamee jira. Addunyaan tun addunyaa gaddaati. Kanaafuu kiristiyaanonni biyyattii san keessa jiran immoo rakkoo adda addaatiin saaxilamuu wanta danda'aniifu yeroo san wanta gaddaniifu akka hin gaddine guyyaan kun akka darbu gammadaa jedhee warra itti ergee jechaadha. Waaqayyo gammachuu keenya wanta ta'eef. Isarraan itti fufee immoo kadhannaa keessan itti fufaa jedheera. Kadhannaan barbaachisaadha jedhana. Du'a keessaa kan nu baasu, dukkana keessaa kan nu baasu, bara hamaa bara cubbuu kan nu baasu kadhannaadha jechaadha. Namni Waaqayyo hin kadhanne dhugaa dubbachuudhaaf nama jaamaa isa fuundura wanta jiru hin beekne jechaadha. Kadhannaa jechaan karaa keenya nu fuundura jiru kan nuti agarsiisu jechaadha. Kanaafuu kadhannaa keessan itti fufaa. Dubbiin taatus ta'uu baattus, haalli mijaa'uu baatus kadhannaan keessan garuu akka addaan hin murre. Yeroon ammaa kun ni dabraa. Kiristiyaanummaa keessaniin rakkoo adda addaa tokko keessan saaxilamuu hin dandeessani. Kadhannaan keessan garuu yeroo kanaan calqabee itti fufuu jedhe. Egaa kanan jedheen booda wanta hundatti Waaqayyo galateeffadhaa. Wanti gaariin jiraatus jiraachuu baatus, dubbiin taatus ta'uu baattus, guutuu baatus, galanni garuu afaan keessanirraa akka hin banne jedheet dhaamsa gana haara jaminaan cimaa ta'een dhaamsefi jechaadha. Egaa saba Waaqayyoo hundi keessanuu ilmi namaa yeroo ammaa kanaan addunyaa kanarratti uumamuun keenya tokkoffaan Waaqayyo galateeffachuudhaaf akka ta'e kitaabni qulqulluu haala adda addaatiin nu dubbataa jechaadha. Akkuma beekamu nu hojii keenya irraanfanne malee hojiin keenya isa duraa addunyaa kana irratti dhufuun keenya uumamuun keenya Waaqayyo galateeffachuudhaaf. Abbootiin keenya akkas jedhan. Namni karaa addunyaa kana dhufuun isaa la'aankiroo watazakkiroo jedhan. Waaqayyo dinqisiisachuudhaaf, Waaqayyo galateeffachuudhaaf malee hojii biraatiif muti. Amma kiristiyaanonni hundi keessanuu hojiin keessan maalinni jedhanii namni odoo isin gaafatee deebiin keessan dura ta'uu qabu hojiin kiyyaa Waaqayyo waaqeffachuudha jedhaa jirana. Raajichi Yoonaas boqonnaa 1 calqabnee innaa ilaallu akkana jedha. Yeroo tokko sagalee Waaqayyoo lallabuu dhiisee karaa biyya Iyoophee markabarraa taa'etoo naa deemu rakkoo isa saaxilamee fi namoota isa wajjin jiran san wajjin rakkoo guddaa tokko keessa yoo ga'an namoonni deemanii warrataniit Yoonaas gaafatan.
raajicha Yoonaasin ati eenyuun maqaan kee hojiin kee maalinni jedhaniin hojiin kiyyaa Waaqayyo waaqeffachuudha jedhe. Maqaan Waaqayyoo ka ulfaate haa ta'u. Hojiin kiyyaa Waaqayyo waaqeffachuudha. Qotee bulaadhaan jenne, dallalaadhaan hin jenne, waajjira mootummaa keessattan hojii qabaa hin jenne Waaqayyo waaqeffachuudha hojiin kiyya jedhe. Kanaafuu yeroo duraa dhugaa dubbachuudhaaf hojiin keenya kiristaanota hedduu ta'uu kan qabu Waaqayyo waaqeffachuudha. Hojiin keessan maal inni yoo isiniin jedhan ani daldalaa hin jedhina yeroo duraa inni lammaffaa ta'uu ni danda'a. Ani qotee bulaadhaa hin jedhina yeroo hundaa. Ani waajjira keessan hojjedhaa hin jedhina yeroo duraa. Ani hojiin kiyya inni duraa Waaqayyo waaqeffachuudha. Saniin booda qotanii buluun daldalanii jiraachuun lammaffaa fi sadaffaa ta'uu ni danda'a jechaadha. Kanaafuu hojiin keenya yeroo duraa Waaqayyo waaqeffachuu, Waaqayyo galateeffachuu jechaadha. Kanaafuu mee hojiin Waaqayyo itti galateeffachuu qabnu lakkaa'amee kan hin dhumne harjummaa isaa yoo ilaallu, jaalala isaa yoo ilaallu, dhugaan isiniin jedhaa Waaqayyo waaqeffachuu yookiin galateeffachuu kan qabnu wanta baay'eedhaan mee isaan keessaa wanta muraasa bakka saditti barumsa keenya akka nuti tolutti bakka saditti qoonnetoo ilaallaa jechaadha. Waaqayyo maal gochaa galateeffannaa? Yeroo duraa Waaqayyo kan waaqeffannu kan galateeffannu fakkeenya isaatiin uumamuu keenyaan Waaqayyo waaqeffachuu qabnaa jechaadha. Galateeffachuu qabnaa jechaadha. Saba Waaqayyo hundi keessanuu akkuma beektan nuti akkuma beekamu fakkeenya Waaqayyootiin bifa Waaqayyootiin uumamne. Waaqayyos bifa isaatiin fakkeenya isaatiin uume. Seera uumamaa boqonnaa 1:26 irratti akkana jedha. Dhugaa dubbachuudhaaf Waaqayyo akka fakkeenya isaatitti akka nu uume yoo dubbatu akkana jedha. Fakkeenya keenyaan nama ni uumna jedhee jedha. Waaqayyo fakkeenya keenyaan nama uumnaa jedhe. Nuti kan fakkaannu Waaqayyo jechaadha. Abbaan keenya Waaqayyo nummoo ilma isaatii. Kanaafuu nu kan fakkaannu bifa Waaqayyooti, nu kan fakkaannu fakkeenya Waaqayyootiin jechaadha. Kanaafuu Waaqayyo maaliidhaaf fakkeenya isaatiin nu uume? Wanta nu jaalatuuf. Maaliidhaaf fakkeenya biraatiin odoo nu uume hoo? Fakkeenya bineensotaatiin odoo nu uume hoo? Hin danda'u laata? Hin danda'a. Garuu Waaqayyo nu jaalata. Fakkeenya isaatiin kan nu uume Waaqayyo maqaan isaa bara baraan kan ulfaate haa ta'u. Kanaafuu tokko kan Waaqayyo itti galateeffannu fakkeenya isaatiin nu uumuu isaatiin galanni fi kabajni Waaqayyoof hin ta'a. Daawit faarfannaa isaa irratti akkana jedha. Dhugaa dubbachuudhaaf namni tokko tokko of xiqqeessa. Ani amma yoomititti akkana ta'a. Ani nama ofii jedha. Rakkoo adda addaati yoo saaxilame, rakkoon adda addaa yoo irra ga'e hin gadda. Of tuffata. Namni kabajamaadha. Daawit immoo akkana jedha. Faarfannaa Daawit faarfannaa 139 lakkoofsa 15 irratti maal jedha? Daawit uumama Waaqayyo yoo dinqisiisatu immoo akkana jedha. Isa ati guddaa dinqisiisaa gootee waan na uumteef galatan siif galcha jedhe. Baay'ee nama dinqisiisa. Mee irra deebi'eetaan isinitti hima. Raajichi Daawit, mootichi Daawit namni guddaa sun akkana jedhe. Isa ati guddaa dinqisiisaa gootee waan na uumteef galatan siif qabaa jedha. Kanaafuu Waaqayyo yeroo duraa kan galateeffannu guddaa godhee, dinqisiisaa godhee, bareedaa godhee wanta uumeef Waaqayyo galateeffachuu qabna jechaadha. Kanaafuu saba Waaqayyoo inni tokkoffaan Waaqayyo galateeffachuu kan qabnu fakkeenya isaatiin, bifa isaatiin wanta uumeef Waaqayyo hin galateeffannaa jechaadha. Kanaafuu namni of tuffachuu barbaachisu wanti guguddaan rakkoo adda addaatiin saaxilamurreen Waaqayyo guyyaa guyyaadhaan yaadachuu galateeffamuu
waaqayyo qaba jechuudha. Kan uume kan yeroo ammaatiin nu ga'e maqaan abbaa keenyaa waaqayyo bara baraan kan ulfaate haa ta'u. Mee immoo amma isa lammaffaa ilaalla. Dhugaa dubbachuudhaaf waaqayyo yeroo akkamii galateeffamuu qaba kan jedhu lammaffaa irratti ilaalla jechaadha. Lammaffaan immoo akkana jedha. Yeroo gammachuu qofa odoo hin ta'in yeroo rakkootiis waaqayyo galateeffamuu qaba. Egaa qulqullichi Phaawulos saba Tasalonqee saniif wanta hundattuu waaqayyo galateeffadhaa jedhee jira. Amma immoo galata san kan galchinu yeroo akkamiiti? Yeroo gammachuu qofaa? Yeroo nuuf guutte qofaa? Yeroo haalli nu mijaa'e qofaa? Moo yoominni galateeffamuu kan qabu waaqayyo? Yeroo gaddaatis dhugaan isiniin jedha. Amma yeroo ammaa kana namni waaqayyo galateeffatu hin jiru. Xiqqaan waaqayyo komataa, guddaan hin bo'aa, kan qabus kan hin qabnes, hiyyeessis dureessis, kan tolteefis kan hin tolleefis haala nama gaddisiisuun waaqayyo komachaa jira malee namumti tokkorreen wanti biraa yaa hafu. Dhugaan isiniin jedha. Qabeenya argachuu yaa hafu, gamoo guguddaa ijaaruu yaa hafu, konkolaataadhaan deemuun yaa hafu, wanti biraa yaa hafu, nageenyumaa nuu kenne kanaan irreen waaqayyo fuuldura ejjennee galateeffachuu namni tokkorreen hin jiru. Maaliidhaaf laata? Nageenya nama kenne kanaan galateeffachuu hin qabnu. Dubbiin ta'uu baattus galanni garuu afaan keenya dhabamuu hin qabu. Saba waaqayyoo mana keessan keessa teessanii dhageettan keessan dhaga'a. Mee nama tokko ilaalla. Iyyoob hundi keessan hin beektan. Nama yeroo duraa qabeenya guguddaa qabu, nama kabajamaa waaqayyo waaqeffatu, waaqayyo isaa sodaatu. Iyyoob daa'imummaa keenyaan calqabnee nama galataa, nama dandeettii akka ta'e hin beekna. Namichi guddaa san waaqayyo qoruudhaaf qabeenyi isaa harkaa facaase. Qabeenyi qabu harkaa badee jira, harkaa faca'ee jira. Horii inni qabu dhumanii jiran, ijoollee 10 qaba, ijoolleen 10 jala duute jirti. Iyyoob waaqayyo akka isa qoru beekee waarrateet mee waaqayyo yeroo rakkoo na jaalataa jedheet waaqayyo Iyyoob qoruu barbaade. Ammas qorannoon akkanaa kun nu bira dhufuu hin danda'u. Kanaafuu qophiin keenya akkam? Amantiin keenya ammas laafaadha moo cimaadha? Iyyoob dhugaa dubbachuudhaaf nama jabaatu eenyu, nama qabeenya qabu tureeyyu amma qabeenya san harkaa dhabe. Ijoolleen isaa 10 du'anii jiru, boqotanii jiru. Manni inni keessa jiru irratti jigee jira. Hiriyoonni isaa irraa fagaatanii jiru. Haati warraa isaatirreen egaa ati akkana taate jettee dhiistee deemteerti. Garuu yeroo san bara hamaa bara harka duwwaa ta'e isaan Iyyoob wanta tokko dubbate. Baay'ee laphee nama tuqa. Iyyoobin dhufanii warratanitti hiriyoonni isaa Iyyoob akkamitti akkana taataa sii miti yeroo duraa kan waaqayyo waaqeffatu jedhaniin. Na waaqayyo na waaqeffadha. Waaqayyo ati waaqeffattu san akkamitti waaqayyo odoo waaqeffachaa jirtu, odoo aarsaa kennaafi jirtu, odoo waaqayyo kadhannaa kadhattu wanti kun hunduu maal gochaa sirratti raawwatame jedhan. Inni garuu gammachuudhaan akkana jedhe. ማል ጀዴ እግዚአብሔር ወሃበ ወእግዚአብሔር ነሳ ዋቀዩ የሮ ዱራናፍ ከነ ዋቀዩ ከና ከነ ሰንሞ ፉረቴ ጅራ ከናፉ መቃን ኢሳ በረበራን ከንኡልፋቴ ከንቀበጀሜ ከንኤቢፈሜ ያተው ጀዴ ጀቢና ከና ሁንደ ከኘፉ ዋቀዩ ኑፍ ያከኑ ጀረና ከናከ ኢዮብ ነመ ድንቅሲቱ እንጅሩ ነማ አከሚት ኢዮብ አራ ኢጆለ ቁርአን አብኔ ኢሳቶ من داجي أتوكو أبنيتو نمني واقعيو فندورة إجتي يا واقعيو كانت أبوك يا ستي هنجدو سنكمدو غلطوني نمني جلالات مي الدنيا كان لالا كانت أبو الرين واقعيو هنجلات أبنيت إيساتو أرجنيتو بيجرانا واقعيو هنجلات يفن كتاب إيوب بقولنا توكو لفتوكو فسردمي لكو فسردمي توكو الرتي مال جرا واقعيو نافكنه كنا كني سنمو واقعيو نرى فرأته جدا كنا واقعيو سلا هلالا جرنا واقعيو كنا هلالا وقارو بچو راف واقعيو كنا هلالا كنا فو أما يرو كنيا كيستد
rakkoon jiraachuu ni danda'a. Yeroo ammaa kana akkuma beeknu addunyaan dhukkuba amma dhufe kanaan raasamaa jira. Qorichi dhabamee har'amoo boru duunaa jechaat abdii kutatanii namoonni hedduun siree isaanii irra ciisanii du'a namoonni eeggatan jiran. Namni akka Iyyoob dhukkubni itti baay'ate ammas yeroo ammaa kana jiraachuu ni danda'a. Jarana Waaqayyo nu fayyisa. Abdii hin kutatinaa. Dhugumaa qorichi amma yaadatamu jiramu argamuu hin dandeenye ta'a. Addunyaa tun gadda nuti labsitee jirti ta'a. Ogeessonni fayyaa qorichaa kana argatanii nu fayyisuu hin dandeenye ta'a. Qorichi garuu jira. Qorichi keenya samiirraayi. Qorichi keenya Waaqayyoo. Namni Waaqayyootti bo'e, namni gaabbii seene, namni yaa Waaqayyo dheekkama kee kana nurraa fudhadhu jedhe dhugaan isiniin jedha. Waaqayyo qoricha nuuf ta'uu hin danda'a. Maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Yeroo ammaa kanaan mana isaanii keessatti, mana yaalaatitti, sireerra ciisanii warratanii namoota rakkoo adda addaa keessa jiran Waaqayyo nuuf haa fayyisu. Yaa ta'u malee garuu mata duree keenya irratti dhibamneetoo rakkanneetoo akka Iyyoob. Hiriyoonni keenya nurraa fagaataniitoo, maatiin keenya nu harkaa faca'aniitoo, rakkannus garuu galanni afaan keessanii akka hin dhabamne jirana. Galateeffadhaa Waaqayyo, ta'us ta'uu baa'utus maqaan Waaqayyo kan ulfaate yaa ta'u. Waaqayyoon eegaa, ciisee siree kiyyarra Waaqayyoon eegaa, dhabeetoo boqadhee biyya ombaatitti Waaqayyoon eegaa, rakkadhee rakkoodhaaf saaxilamee garuu Waaqayyoon eegaa. Akka Iyyoob Waaqayyotu naa kenne, Waaqayyotu narraa fudhate. Dhukkuba kana Waaqayyotu fide. Amma immoo Waaqayyotu narraa fudhata. Kanaafuu maqaan isaa kan ulfaate yaa ta'u jennee akka Iyyoob yoo akkana jenne Waaqayyo qoricha nu fida. Raajii Ermiyaas irratti namoota dhibamaniif Waaqayyo ergaa qaba. Raajii Ermiyaas boqonnaa 33 lakkoofsa 6 irratti maal jedha? Fayyina keessan isiniif fidaa, isiniif fayyisaa jedha. Iyyoob nama dhibamee jechumaan hafee miti. Iyyoob fayyee jira. Iyyoob qabeenya isaa argatee jira. Namni galateeffatu dhugaan isiniin jedha Waaqayyo seenaa isaa jijjiiruu hin danda'a jechaadha. Gabaabsinee mee isa sadaffaa immoo maal gochaa Waaqayyo waaqeffachuu dandeenya? Maaliidhaaf waaqeffannaa yoo jenne Waaqayyo mootummaa isaa wanta nuu kenneef dhugaan isiniin jedha Waaqayyo hin galateeffanna. Waaqayyo mootummaa isaa nuuf kenne akkuma beekamu gooftaan Yesuus Kiristoos kadhannaa yoo nu barsiisu wangeela Luqaas boqonnaa 11 lakkoofsa 2 irratti yaa abbaa keenyaa kan samiirra jiraattu egaa jenneen booda mootummaan kee haa dhufu jiraadha. Kana qofa hin ta'in wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 1 irratti maal jedha? Iddoo isiniif qopheessa. Isiniif qopheessuudhaaf nan deema. Iddoo ani jiru akka jiraattaniif dhufee isin fudhadhaa jedha. Waaqayyo mootummaa isaa nuuf seessuudhaaf iddoo nu qopheesseera jechaadha. Kanaafuu Waaqayyo iddoo nuuf qopheesseef hin galateeffanna. Mootummaa isaa wanta nu kennuuf hin galateeffanna. Addunyaa tana keessatti gidiraan adda addaa nurratti raawwatamus Waaqayyo hin galateeffamaa jechaadha. Kanaafuu iddoo isin qopheessee jiraa jedhe rakkannus dhabnus addunyaan kun ni toltus nuti turuu baattus amma nu biyya biraa qabna. Qulqullichi Phaawulosis boqonnaa 3 Filiphisius lakkoofsa 20 irratti keenya biitti samiirra jira. Eegaa keenya biitti samiirra ta'ee gadda addunyaa tanaa homaa nu hin gaddinu jechaadha. Hin sodaannu jechaadha. Waaqayyo mootummaa isaa wanta nuu kennuuf immoo kanaanis immoo Waaqayyo ni galateeffannaa jechaadha. Eegaa saba Waaqayyo eegaa mootummaa isaa kana nuuf kennee karaa mootummaa isaa seenuudhaaf gaabbii seenuun barbaachisaadha. Waaqayyo dhiifama kadhachuun barbaachisaadha. Foon gooftaan Yesuus Kiristoos nyaachuu dhiiga isaa dhuguun barbaachisaadha. Qalbii jijjiirrachuun barbaachisaadha. Amma yeroo ammaa kanaan duuti balbala keenya dura dhaabbateet nu eegatoo jira. Mee nama meeqatu gaabbii seene? Mee nama meeqatu Waaqayyo dhiifama kadhate? Mee nama meeqatu amma yeroo ammaa kana yaa Waaqayyo mootummaa keenya seessisi addunyaa kanarra jiraachuu dadhabee jira nama meeqatu jedhe? Kanaafuu foon isaa eeganuuf kenne namni foon isaa nyaate jireenya bara baraatti argata. Mootummaa seenuu jechaan kana. Kanaafuu
waaqayyoo kan galateeffannu sadaffaarratti immoo mootummaa isaa wanta nuu kenneef jechaadha. Yaa waaqayyoo kan mootummaa kee nuuf kennite kan jireenya bara baraan nuuf kennite ammas maqaan kee bara baraan kan ulfaate haa ta'u. Egaa saba waaqayyoo maatii waaqayyoo yeroo ammaa kanaan sagantaa kana dhageessan iddoo isin jirtanitti rakkoo adda addaa keessa jiraachuu hin dandeessanii. Kanaafuu waaqayyoo abbaan keenya nu jajjabeessaa. Waaqayyoo galateeffachuun barbaachisaadha. Amma hagaatitti kan nu barsiisee kan nu wajjin ta'e waaqayyoo abbaan keenya bara baraan kan kabajameef kan ulfaate haa ta'u. Haadha teenya qulqullittii Maaramiin Gooftaa Yesuus Kiristoos deessee kan nuuf kennite kadhannuun ishii nuuf wajjin haa ta'u. Wasabaatii ለእግዚአብሔር። Adunya akanume ilmi ke
hangafa Mariyaami gifti samiif lafa Mariyaami gifti samiif lafa Akkam jirtan kabajamtoota fi jaallatamtoota maatii Kiristoos biyya alaas biyya keessas kan jirtan hundumti keessaniyyuu nagaan Waaqayyoo bakka jirtan maratti isin haa ga'u jechaa egaan qophii keenya har'aa keessatti sagantaa anaa dhufuu kan jedhu irratti marii gabaabaa ni taasisna. Egaan marii kana keessatti barsiisaa fi gaazexeessaa akkasumas itti gaafatamaa mana televizyiina mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa keessatti itti gaafatamaa afaanota adda addaa kan ta'an barsiisaa Solomoon Mangistuu fi barsiisaa Nugusee Girmaa waliin haasawaa gabaabaa ni taasisna. Nu hordofa. Egaan keessumoota keenya jalqaba irratti baga dhuftan isiniin jedha. Kallattumaan gara marii keenyatti yommuu deemnu barsiisaa akka itti gaafatamaa afaanota garagaraattis ta'e akkuma gaazexeessaa sagantaa afaan Oromiffaat irratti miidiyaa kana akkamiin ilaaltu? Akkasumas immoo tajaajilli afaan Oromoo miidiyaa kana irratti maal fakkaata ture? Amma sadarkaa akkamii irra jira? Waan jedhu kana gabaabinaan nuuf kaasa. Shibeessagaan hunda dursuudhaan Waaqayyoon hunda keenya guyyaa har'aa irratti guyyaa sagantaa haaraa kana akka jalqabnuuf eeyyama isaa bakka ta'eef galanni isaaf haa ta'u jecha gaaffii kana deebisuudhaaf miidiyaan mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo akkamittiin ibsitu kan jedhudha. Inni tokkoffaa lammaffaa immoo afaan Oromiffaa irratti immoo maal fakkaata ture ammayyoonaa kan jedhudha. Beessagaan akkuma beekamutti miidiyaan wanta sadiif fayyada. Afaan Ingiliffaatiin to inform, to educate and to entertain jedha. Maal jechuudha hiikomsaa? Tokkoffaa barsiisuudhaaf. Lammaffaan immoo odeeffannoodhaaf. Sadaffaan bashannana jedha garuu inni akka amantaatti immoo yoo ilaalle fakkeenyaaf bashannana immoo jennu akka Ideloo Qulqullicha Yaareedfaa faaruudhaan kana kan fakkaatuun miidiyaan faayidaa sadan kana qabatee ni jira. Kanaafuu manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoon televizyiiniin kun eegga dhaabbate maaliif akka dhaabbate yeroo kaasnu barsiisuudhaaf amantaa Ortodoksii Tawaahidoo uummanni yookiin immoo amantoonni hundinuu amantaa isaanii bal'ina akka beekaniif amantaa isaaniitti immoo akka cimaniif barumsa Ortodoksii Tawaahidoon akkuma beeknutti amantaan ishee seera qaba. Seera qabdi, sirna qabdi, heera qabdi. Kun tumamee jira. Kanaafuu sirna mana kiristaanaa alaa akka hin taaneef amantaa isheetti immoo cimanii fakkeenyaaf yoo kaasne hundi amantaa qabdi. Kana keessatti utubni amantaanis ni jira. Waa'ee Sillaasee, waa'ee qulqulluu Sillaasee yeroo kaasnu isaan uumaa hunda akka ta'an akkasumas immoo warra qulqullootaafaa akka samiirra warra jiran qulqulluu Mikaa'el fa'aa kan fakkaatan. Lafarratti yookiin dachee kanarratti immoo warra jiranifaa warra qulqullootaa akka toolota fa'aa, wareegdota fa'aa, akka qulqullicha Goorgis, akka abbaa Takla Hayimaanoot, tolaa abbaa Takla Hayimaanoot kan fakkaataniifaa isaan keessumaa immoo uumamtoota hunda kan caaltummaa haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaam kana isaanii Waaqayyoo duukaa akka nu araarsan. Waaqayyoon waaqummaa isaatiin uumaa hunda akka ta'e. Inni hunda kan uume akka ta'e waaqummaa isaa calaqqisuudhaan kan dabarsitu barumsa dabarsitu kana hunda akkasumas immoo isaan immoo Waaqayyoo duukaa immoo akka nu araarsan warri qulqullootaa haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaam eegale. Kanarraa kan ka'e kana fa'aa kan fakkaatu akkasumas immoo sirna qabdi. Sirna ishee immoo hundaafuu akka kan itti dabarsitu bakka ta'eef caalummaatiin miidiyaan Ortodoksii Tawaahidoon dhaabbateera. Kunis immoo dhugaa dubbachuudhaaf dhumarratti yeroo ergaa dabarsinu ni kaasna. Kanarratti yeroo dhaabbatu
gahee guddaa kan qaban abbaa keenya abbaa Maatiyaas isa duraa Paatriyaarkii Itoophiyaa dureewwan hangafa dureewwan Phaaphaasota hangafa duree Phaaphaasii Aksuumiif teessoof cagee abbaa Takla Hayimaanoot kan ta'an isaan gaan dursatti kaasuu hin dandeenye. Dabalata irratti immoo qulqullicha Sinodoos hundumtu akkuma misooma qulqullicha Sinodoos kan ta'an abbootii keenya dureewwan Phaaphaasota hunda isaan gaheen isaanii guddaadha. Kana irratti gaan yeroo hundeeffamu achi jalqabe jechuudha. Maaliif namoonni waa'ee amantaa isaanii akka baratan dabalata immoo odeeffannoo to inform kan jennu jechuudha. Odeeffannoo immoo odeeffannoo adda addaa fakkeenyaaf manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo karaa adda addaatiin babal'achaa jirti. Rakkinas ta'ee akkasumas immoo wanta barbaachisaa ta'eefaa wanta kanaffaa odeeffannoon amantoonni akka beekan gochaa ture. Sadaffaa irratti gaan namoonni keessumaati amantaan kun samiirraa kan laatameef qulqullicha Yaareediin inni gaan afura qulqulluutiin isaaf immoo yereeloo itti laatameera. Kanas immoo karaa kana immoo namoonni amantaa isaanii akka itti gaggeessan waaqayyoon akka itti galateeffatan akka itti waaqeffatan gochaa ture. Kana keessatti gaan sagantaan adda addaa jira. Gaaffii lama irratti bakka ka'eef tajaajilli laatamaa jiru qooqa adda addaatiin. Yeroodhaaf qooqa sadiitiin laatamaa jira. Inni tokkoffaa Amaariffaa, lammaffaan afaan Oromooti, sadaffaan afaan Tigriffaati. Sadan kanaan gaan laatamaa jira. Odeeffannoonis barumsis akkasumas immoo namoonni karaa adda addaatiin immoo beekumsa akka argatan kun laatamaa jira. Waa'ee afaan Oromiffaa yeroo dhufnu dursa kan jalqabame afaan Amaariffaati. Taanee immoo afaan Oromiffaati. Yeroo sana gaan amma waa'ee keenyas dubbachuun amma kana barbaachisaa miti. Achi jalqabeetu amma yoonaatti kan jiru dhugaa dubbachuudhaaf lallabaanis ta'e karaa adda addaatiin ila barsiisaa Nuguseen faas karaa adda addaatiin nu gargaaraa turanii warri kaanis immoo Looba Liqaa'ilaaf Balaa Makonnon yeroo jalqabaatiif isaanis jiru turanii amma galanni waaqayyoof haa ta'u tokko ta'anis hundumni keenya iyyuu amma ol duukaa hojjechaa jirra. Wanta guddaa kun abbaa Gabra Maariyaam faa. Kanaafuu jalqabaan gaan warri kaanis akka abbaa Henook duree Phaaphaasii Abuna Henook faa Abuna Saayiroos faa Abuna Zeenaa faa Abuna Miikaa'el faa Abuna Yoosef faa kan fakkaatan isaanis bakka ilaaluuf afaan Oromoon kun isaanis tajaajila guddaa Abuna Naatnaa'el faa. Warri kaanis abbootiin keenya ayyoonni mana kiristaanaa baay'een karaa adda addaatiin karaa waldaa qulqullootaas karaa adda addaatiin nu gargaaraa turan. Amma immoo daandii abbootii waldaan kunis immoo karaa adda addaatiin duras nu gargaaraa turanii ammas immoo nu gargaaraa jiru. Kanaafuu afaan Oromiffaan miidiyaa kanarratti kan Ortodoksii Tawaahidoo yeroo ilaallu amma sadarkaansaa amma yoonaagaan namoota kanaan nu duukaa ta'uudhaan amma yoonaa geenye irra kan jedhu yaadan qabaa. Egaan boodaaf immoo itti dabalatee waan qabaadhe ittiin dabala. Guddaa galatoomaa yaada bal'aa nuuf kaastanii waa'ee tajaajila afaan Oromoo keessumattuu miidiyaa kanarratti maal akka fakkaachaa ture hundeeffama isaarraa kaasee hanga ammaatti kan jiru gabaabinaan nuuf ka'eera. Gara qabxii itti aanutti yommuu deemnu tajaajila afaan Oromoo kana cimsuuf akkamiin itti fufuu qabna keessumattuu wanti yaadame jira waan jedhu kana barsiisaa Nuguseen gabaabinaan nuuf kaasa. Ani galatoomaan jedha amma barsiisawwan bal'aa kaasanii jalqabarraa qabee miidiyaan kun erga hundaa'e irraa qabee hanga ammaa bu'aa bahii keessa bahee karaa deemaa ture sirriitti kaasaniiranii. Ani achirratti wanni guddaa dabaluun jiru garuu waan tokko qofa kaasuun barbaada. Tokkoffaa akkuma barsiisaan kaasan qulqulluun Sinoodosiin akka dhaabbata tokkotti gaafa miidiyaa kana dhaabu wantoota gurguddaa lama of keessaa qaba yaada. Tokkoffaan eejensii of keessaa qaba. Broadcast ejensiidha. Of dura gaafa cimaa guddachaa deeme sadarkaa mana amantaa keenyatti miidiyaaleen mana amantaa keenyan socho'an hundi isaanii
kallattii tokkoon akkoota biyyoota biraatti kallattii tokkoon karaa tokkoon tajaajila mana amantaa kana bakka barbaachisu san ga'uu keessatti olaantummaadhaan kan gaggeessu miidiyaalee mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo ejensii tokko of keessaa qaba. Achi jalatti immoo televezyiinii amma kaasaa jirru kan of jalaa qaba. Televezyiiniin kun televezyiinii mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo ta'ee amma duratti akkuma qasiis kaasan afaan Amaariffaa, afaan Tigriffaa, afaan Oromiffaatiin tajaajila kennaa jira. Of duras immoo haala yeroo wajjiniin akkamitti deemuu akka qabnu immoo sirriitti kaa'aa jira. Amma qabxii amma isin kaastan kana irratti xiyyeeffachuuf akkuma beekamu kanaan dura karaa adda addaatiin ergaa mana amantaa, barumsa mana amantaa dabarsaa ture miidiyaan kun. Miidiyaan kun waan xiqqaarraa ka'ee sadarkaa amma jiru kanarra ka'ee yeroo adda addaa karaa guddaatti ce'aa dhufe. Ammallee haala qabatamaa yeroo wajjiniin sagantaa adda addaa dizaayin gochuudhaan bocuudhaan xiyyeeffannaa isaa immoo bal'isuudhaan itti adeemaa jira. Sagantaa Oromiffaa giddugaleessa gaafa godhanne tajaajilli kana dura kennamaa ture sun akkamitti babal'atu waan jedhu irratti sadarkaa tiimii afaan Oromiffaa, dipaartimentii afaanotaa akkasumas sadarkaa miidiyaa fi ejensiitti marii bal'aatu gaggeeffamaa ture. Ji'oottan afran darban keessatti akkuma isin hunduu beektan marii bal'aatu gaggeeffamaa ture. Kan keessa darbame san sirriitti ilaalamaa ture. Amma immoo akkamitti deemna kan jedhu kun ka'ee sagantaan afaan Oromiffaa akkuma afaan biroo dizaayindi ta'ee akkamitti bal'atu kan jedhu kana kaasuudhaan kutaalee 7 dizaayindi karaa ta'een odoo deemee amma jirru kanarra ol ka'uus danda'a, bal'achuus danda'a. Miidiyaan kun gara chaanaalii adda addaatti gara guddachuutti deemaa jira waan ta'eef infraastiraakchariin isaa sirriitti bal'achaa jira. Ga'umsi isaa kavereejiin isaa sirriitti bal'achaa jira waan ta'eef sagantaan afaanolee illee immoo karuma kanaan akka deemu tokkoffaa dipaartimentii afaanotaa banuudhaan itti adeemamaa jira. Kana keessa afaan Oromiffaa kutaalee 7 odoo qindaa'ee tajaajila amma jiru kana sirriitti bal'isnee deemuu dandeenya waan jedhuun hojjetamaa ture. Inni tokkoffaan eegumsa amantaa fi tajaajila seeraatiin wal qabate akkuma duratti amma barsiisaan keenya sirriitti kaasaniiran tajaajila miidiyaa. Inni tokko amantaa eeguudha, tiksuudha. Amantaa eeguuf tiksuuf immoo waa'ee amantaa san barsiisuu, odeeffannoo sadarkaadhaan jiru san hordofaa amantaa biraan gahuu, barumsa amantaa barsiisuu, seera mana amantaa barsiisuu, wantoota bal'aa of keessa kan qabu kutaan inni tokko eegumsa amantaaf tajaajila seeraa kan jedhuun bal'inaan akka itti ilaalamu seera waaqeffannaatiin, seera amantaatiin, barumsa amantaatiin, maalummaa bataskaana keenyatiin wal qabatee hordoftoota mana amantaa keenyaa fi warroottan biraatiifis barumsa sirriif qulqulleettii ta'e kana dabarsuuf akka kutaa tokkotti bocamee itti adeemamuuf sochii guddaatu godhamaa jira. Inni lammaffaan immoo tajaajila biyyoota lallabaa, gadaamotaa fi manneen amantaati. Oromiyaa keessa manneen amantaa bal'aatu jira. Biyyattii keessa soolaalle amma Oromiyaa keessa manneen amantaa hanga 5,000 fi isaa ol ta'anitu jiru. Manneen amantaaleen kunniin bakka jiran san hundatti tajaajila baay'ee kennu. Kan hawaasummaa, kan dinagdee, kan hafuuraa. Wantoonni immoo of dura hojjetamuu qaban jiru. Walitti hidhiinsa fiduudhaaf, wal gargaarsa tokkummaa fiduudhaaf, hojiiwwan hojjetaman san immoo hordoftoota amantaa biraan ga'uudhaaf akka kutaa tokkotti qabamee kan hojjetamudha. Hundeeffama seenaa isaaniirraa kaa'amee manneen amantaa keenya biyya kana keessatti, naannoo kana keessatti gumaacha guddaa gumaachanii san immoo muuxannoo wal jijjiiruuf ta'a, walitti hidhuuf ta'a, wal gargaaruuf ta'a. Kanarratti hojiin akka kutaa tokkotti akka hojjetamu kan dizaayindi ta'edha. Inni sadaffaan sagantaa dargaggeessati. Mana amantaa keenya keessa biyya keenya keessa harki caalu dargaggeessa kana bira immoo karaan barumsa amantaa ittiin geessinu inni tokko miidiyaadha. Televezyiinii kanaadha. Manneen barnoota sanbataa keessatti hin baratu, waldaalee adda addaa keessatti hin baratu, hin tajaajilu. Garuu barumsa mana amantaa immoo dabalataan muuxannoo abbootii irraa fiduudhaan ta'uu danda'a, barumsa idilee ta'uu danda'a, barumsa itti fufiinsa qabu ta'uu danda'a fiduudhaan dargaggeessa keenya immoo barsiisnee gara hirmaannaa iccitii bataskaanatti fiduuf kutaan dargaggeessa
of danda'ee akka taa'u diizaayinii ta'ee inni afraffaan seenaa bataskaanatiin wal qabateeti. Seenaa bataskaanatiin wal qabatees akkanumatti duratti amma barsiisaan kaasaa turanii manni amantaa keenya eessa kaatee eessa jirti garam deemti maalummaan ishii eenyummaan ishii akkeenyi ishee amalli ishee sirritti jalqabaa hanga dhumaa hordoftoota amantaatiif kutaa itti darbuudha. Inni kan biraa kutaa anaa dhufuudha. Kanarra amma keessa jirru kana egaa manni amantaa keenya badhaatuudha. Ijoollee baay'ee qabdi, abbootii baay'eetu jira, muuxannoo baay'eetu jira. Asuma amma warruma amma as jirtan kanaayyuu odoo gaafilee adda addaa diizaayin goonee gara intarviitti deemame waan baay'ee barsiisuun hin danda'ama. Abbootii baay'ee qabna, luboota baay'ee, beektota baay'ee qabna. Isaan san gara miidiyaatti fiduudhaan muuxannoo isaaniirraa jireenya hafuuraa, jireenya hawaasummaa isaaniirraa barachuu akka dandeenyu duudhaalee fi aadaa saboota ummataa walitti dhufeenya ummataa cimsuuf gahee guddaa kan taphatu kutaan anaa dhufuu kun isa tokko. Inni jaaffaan seera bataskaanati. Bataskaanni seera mataa ishee qabdi, kan lallabaas qabdi, kan bulchiinsas qabdi. Kan immoo sirriitti educate gochuun akka duratti barsiisan kaasan saniin barbaachisa. Kunillee kutaa tokko ta'ee kan deemudha. Seera maalummaa seera amantaa akkamitti raawwatama, ka'umsi isaa akkamii, wantoonni jedhamu kun hundi isaanii karaa kanaan akka darbu. Inni dhumaa bataskaanni torbee akkamitti dabarsite kan jedhu immoo haala qabatama torbee san keessatti bataskaanni dabarsite karaa oduudhaan ta'uu danda'a, karaa mariidhaan ta'uu danda'a, karaa adda addaatiin qaamota adda addaatu jira. Manni lubummaa jira, waajjirri qulqulluu sinoodosii jira, kutumti miidiyaa mataasaa jira. Qaamota adda addaa dhiyeessuudhaan torban keessatti immoo akkamitti akka dabarsine odeeffannoo dabarsuuf karaa kanaan diizaayinii ta'ee sagantaan afaan Oromiffaa akka deemu sochii guddaatu godhamaa jira. Infraastiraakcharii isaas immoo karuma kanaan neetwoorkii diriirsuuf abbootii qabeenya adda addaa dubbisuudhaan wantoota baay'eetu itti adeemamaa jira. Sagantaa afaan Oromiffaa karaa kanaan diizaayinii goonee fuunee deemuu karooratu jira, sochiitu jira. Hordoftoonni miidiyaa kanas karaa kanaan sagantaa afaan Oromiffaa wiixataa hanga jimaataa sa'aatii 1 hanga sa'aatii 2tti jiru akka hawwiidhaan hordofan asumaan ergaa dabarsuun barbaada. Galatooma. Gabaabin bal'inaan barsiisaan sagantaa akkamii akka yaadame keessumattuu afaan Oromiffaa irratti tajaajiloonni akkamii yeroo dhiyootti jalqabuuf akka yaadaman naannoo sagantaa 7 ta'an bal'inaan nuuf ibsaniiru. Gara ittaanutti yommuu ceenu egaan tajaajila yaadame kana itti fufsiisuudhaaf hunda keenyarraa wantoonni eegaman jiru. Mee barsiisaa Solomoon gabaabinaan kan nu kaastanii tokkoon namootarraa keessumattuu tajaajiltoonni sagantaa kanarratti afaan Oromiffaatiin tajaajiluu danda'an hedduutu jiru. Lakkoofsi isaanii ammana kan hin jedhamne. Kanaaf lallabdootas ta'uu danda'a, faarfattoota ta'uu danda'a. Namni kamiyyuu tajaajila danda'uun maal gochuu akka qabu, maaltu akka irraa eegamu gabaabinaan nuuf kaasame. Tole egaan dhugaa dubbachuudhaaf macaafa qulqulluurraati. Nankaa akkas jedha macaafni qulqulluun. Faarsaa Daawit yookiin Faaruu Daawit boqonnaa 39 lakkuu golbootiin 40 lakkoofsa 12 irratti afaan Gi'iziitiin isma falaasii aana wastamid wanagdi kama kulluu abawee maal jechuudha. Addunyaa biyya lafaa kanarratti akkuma abbootii koo ani keessummaadha. Abbootiin koo keessummaa turanii. Addunyaan akkasumas immoo isaan godaansaan jiraachaa turanii dachee kanarratti. Kanaaf anis immoo akka isaaniitii jedha. Hiikoo kana yommuu ilaallu addunyaa biyya lafaa kanarratti kan jiraannu yeroodhaaf, yeroon keenya muraasa, umriin keenya gabaabduudha. Kanarratti immoo abbootiin keenya kanaan duraa jiran hayyoonni amantootaa kakuu moofaarraa eegalee kan dursaas Addaamirraa amma Museetti warri jiranis isaan barreeffamni utuu hin jiraatiin warra jiran abbootii keenya isaan dursaati. Achi boodas immoo kakuu moofaa irratti Museeraa jalqabee amma dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti immoo kan jiran abbootiin
Amma immoo booda immoo kakuu haaraa irratti immoo ergamoonni Waaqayyoo yookiin immoo ergamoota jennee kan waamnu akka qulqullicha Phexros fa'aa kan fakkaatanis immoo ammas immoo booda immoo hayyoota mana kiristaanaa amma nuti jirruutti abbootiin amantaa wanta gaarii biyya kana addunyaa biyya lafaa kanarratti keessumaati hojii amantaa hojjetanii darbaniiru. Kanaaf nuti warra qulqullootaa jennarra kan galateeffannu hojii isaaniirra kan ka'e. Kanaafuu waggaa nuu laatameen muraasa umurii muraasa kana nuu laatameen itti fayyadamuu qabna nuti akka abbootii keenya akka warra qulqullootaa. Nuti gaane ila kunoo amma fakkeenyaaf dhugaa dubbachuudhaaf barsiisaan keenya barsiisaa Nugusee Girmaan warri kaanis jiru injiinar Margaafaa warri kaanis duukaa ta'uudhaan isaan tola ooltummaatiin wanta gaarii hojjechuudhaan ila nu duukaa wanta baay'ee wal duukaa hojjechaa jirra. Warri kaanis immoo ala ta'anii dubbachuu mannaatii dhufanii warri lallabanis warri faarfatanis hundinuu dhufanii maal rakkattan maal sin gargaaru tarii qabeenyaan immoo guddinarra kan jiranis jiraachuu danda'u. Maa inni rakkinni keessan karaa adda addaatiin jedhanii nu gaafachuu qabu. Tajaajilus immoo mirga isaaniiti kun. Maa inni garuu akkuma beekamutti silas dubbanneerraa miidiyaan kun sirnaaf seera amantaa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo kan dabarsudha. Kanaan ala garuu hin danda'amu kun beekamaadha. Sirna ishee warra eegan amantaa ishee keessa kan jiraatan lallabuudhaafis ta'e faaruu dhiyeessuudhaaf nuti rakkina hin qabnu. Hundumtu dhufuu ni danda'u. Ala teenye garuu afaanumaan yookiin karaa adda addaatiin rakkina hin qabu. Yaada dhiyeessuu hin danda'ama. Garuu yaadaanis gochaanis nu gargaaruu qabu kan jedhu yaadan qabaa. Gaan dhumarratti gaan ergaa nan dabarsaa dabalata gaan barsiisaanis immoo kanarratti olaatan maaliif barbaachisaa bakka ta'eef hundumtuu dhiyaatu nutti dhiyaate nuti gaan Waaqayyoon iddoo kana nu kaa'eera. Nu caalaa immoo beekumsaanis ta'e ogummaatiin immoo jiraachuu ni danda'u. Garuu haa dhufan hundumtuu amantaan Ortodoksii Tawaahidoo kan hunda keenyaati kan keenya. Yeroo isaa beekna maal jedha Inzataanaas Leza'alamus Bekkul Maayiluu jedha qulqullichi Phaawulos maal jechuudha yeroon isaa yeroo gadheera jedha gara saba Efesoon boqonnaa 5:16 irratti barreeffame. Yeroo gadhee kanarratti immoo amantaa keenya karaa adda addaatiin amantaan kun amantaa gara biraa fakkaachisanii kan dubbatan namoonni siyaasaa namoota amantaa adda addaa kan ta'anis bakka jiranii fi kun dhugaa bakka ta'eef kanarraa kan ka'e nuti gaan amantaan kun kan kooti jennee ofitti qabannee gargaarsa gochuun irra jiraatu gargaarsa gochuun irra jiraata kan jedhu ergaan qabaa. Dhumarrattis immoo ergaa wanta darbus immoo ni dabarsinaa. Ani amma barsiisan kaasanii jiru. Amma sadarkaa miidiyaatti akkamitti deemuuf yaadamaa akka ture akkamitti deemaas akka turre yaadni gabaabumaan ka'ee jira. Ditteel wantoota baay'eetu jiru. Amma sagantaan kun akka milkaa'u immoo qulqulluun Phaawulos gaafa Saa'ol maaliif na reebdaa gaafa gooftaan jedhuun eenyu ati kana reebdu ani Kiristoos Yesuus gaafa jedhuun eenyummaa isaa barraan qulqulluun Phaawulos maal akkan godhu jaalattaa jedhee gaafii tokko gaafatee ture. Saniin booda maal gochuu akka qabu immoo lubni bataskaana jiru akka isa barsiisu akka isa gorsu akka karaa itti agarsiisu bataskaana akka dhaqu itti himee qulqulluun Phaawulos achi akka dhaqe kitaabni qulqulluun nutti hima. Miidiyaan kun amma gurra bataskaanatii afaan bataskaanatii ija bataskaanatii kanarraa ka'uudhaan qulqulluun Sinoodos investiitti godhee dhaabee jira. Ammas immoo bajeted godhee haga humni bataskaana danda'u gargaaree sochoosaa jira. Kana caalaadhaa garuu ballachuudha qaba. Chaanaalii qabaachuudha qaba. Chaanaaliin afaanotaa jiraachuudha qaba. Sadarkaa adda addaatti akkuma miidiyoolee mootummaa isaa ta'an dhuunfaa guguddatan sanitti guddachuudha qaba. Kaayyoo kanas qaba. Yaada kanas qaba. Kun hundi milkaa'ee hundumti keenya bakka barbaannutti sa'aatii barbaannutti akka argannu
maalidha gochuu kan qabnu eenyurra maal ergama kun bu'uura tokkoffaan qulqulluun sinoodosiin gahee isaa bahee jira miidiyaa kana laawunchi godhee structured godhee labsee jira waggaa waggaadhanis bajetii godha poolisiis istiraatiijiis itti baasee itti adeemudha qaba qulqulluun sinoodosiin infraastiraakchariin babal'achaa jiru amma namni dhufee laaluu danda'a miidiyaan kun sadarkaa guddaatti of guddisaa of babal'isaa jira qulqulluun sinoodosiin eegumsas bajetas akkuma kanaan dura san cimsee fi itti adeemudha qaba inni kan biraa amma duratti barsiisan kaasanii jiru dhufanii maaltu hanqate maaltu jira maaliif waan kana hojjechuu hin dandeenye jedhanii itti siqanii gaafachuun barbaachisaadha. Wantoota xixiqqoo meemorii flash diskii hard diskii maayikiraafoonii irraa qabee maaliif sadarkaa kamittuu manni amantaa keenya kadhatteetidha kan tajaajiltu. Inni joon qabdu galii addaan qabdu kadhatteetidha. Wanni biraa akkuma jirutti ta'ee kanaafuu hordoftoonni amantaa sadarkaa waldaatti haa ta'anii dhuunfaadhaan haa ta'anii kennaa adda addaa qabu. Waldaadhaanis ijaaramne haa ta'u dhuunfaadhaan TV keenya kana guddisuun bal'isuun nuuf wabiidha sagalee ta'a waan ta'eef jechuudha. Dhimma hawaasummaa keenya dhimma dinagdee keenya dhimma tajaajila hafuuraa keenya ittiin babal'isuu dandeenya waan ta'eef qulqulluu sinoodosiin sadarkaa kanatti miidiyaa kana afaaniif gurra keenya godhee nu labse nu immoo itti siiqnee waldaaleen adda addaa sadarkaa adda addaatti horiidhaan ta'uu danda'a ogummaadhaan ta'uu danda'a itti siiqnee kutaan tola ooltummaa jira wanti nama dhiibu wanti ofirra nama harkisu hin jiru nu ija afurii ol miidiyaa kana keessatti wantoota adda addaa isinuma wajjin deddeebi'ee akka turre barsiisan kaasanii jiru banaadha balballisa itti siiqanii haga danda'ame gargaaru waldaaleerraa sirriitti ni barbaachisa ala ta'anii komachuurra rakkoon jiraachuu danda'a hanqinni jiraachuu danda'a loojistikiin baay'eetu hir'ata kan amma fakkeenyaaf neetworkii ta'ee qarshii miliyoonaan ol bahee wantoonni hojjetaman nama dhuunfaa loobii gochuudhaan dubbisuudhaan fedhii qabu namoonni gargaaruudhaan kanaafuu qabeenya keenyan illee ogummaadhaan illee dhufnee miidiyaa kana cinaa dhaabbachuu nurra jira kan keenya waan ta'eef alatti amachuurra dhufanii wajjiniin hirmaatanii hojjechuudha inni kan biraa abbootii qabeenya ortodoksii ta'an istiidiyoo of danda'e istiidiyoo bal'aa qabaachuudhaa qabaa akka barbaannetti manni amantaa keenya bal'oodha hordoftoonni amantaa ishees bal'oodha. Oromiyaa keessa iyyuu deemnee waliin ga'uu hin dandeenyu. Kana hundaaf immoo loojistikiin ni barbaachisa. Kana tiimaap goonee miidiyaa kana gargaaruutu nurra jira. Kanaafuu abbootiin qabeenyaa gaafa miidiyaa irratti invest godhan akka maallaqa isaanii horii isaanii baankii teechifanitti laalutu itti jira. Tajaajiluun karaa tokkoon kana waan ta'eef abbootiin qabeenyaa immoo miidiyaa kanatti dhiyaatanii wantoonni hojjetamaa jiran dhufanii laaluun ni danda'ama. Wanta baay'eetu duraanirra babal'achaa jira, upgrade ta'aa jira. Amma immoo dhufanii abbootiin qabeenyaa gama saniin miidiyaa kana cinaa dhaabbachuudhaan qabu. Inni kan biraa biyyoota lallabaati. Biyyoonni lallabaa hojii bal'aa hojjetu. Hojiin isaan hojjetan guddaatu jiru. Asitti immoo asirra carraan guddaan risoorsii argachuuf naannoo saniin jira. Miidiyaa kan akka miidiyaa isaaniitti sagantaa adda addaa qopheessuudhaan ta'uu danda'a. Sagantaa akka darbuuf ta'uu danda'a. Miidiyaa kana immoo sappoortii gochuudha qabu. Kan isaaniiti sagalee isaaniiti afaan isaaniiti biyyoonni lallabaa gadaamonni keenya manneen amantaa keenya immoo haga danda'an miidiyaa kana karoora isaanii keessatti bajeted godhanii fakkeenyaaf miidiyaa mootummaa yoo agartan ta'e aanaa adda addaatti godina adda addaatti sagantaa gochuudhaan ispoonsar ni godhu nageenya kana yaa'u biyyuma kana keessa jirra hin agarra waan ta'eef biyyoonni lallabaas sagantaa adda addaa qabaachuudhaa danda'u yaa'ii adda addaa gaggeessuu danda'u waltajjiin adda addaa hin jira miidiyaa kana ayyaana irratti ta'uu danda'a sadarkaa adda addaatiin immoo ispoonsar godhanii fandi godhanii akka biyya lallaba isaanii san keessatti hojii jiru immoo gama saniin akka babal'atu gochuun turu inni kan biraa beektoota mana amantaa keenya risoorsiidha isaan kanaafuu miidiyaa kana keessatti fakkeenyaaf gaazexeessonni as jiran haga beekan beeku namni eessa jira eenyutu eenyu kan jedhu adda baasanii beekuu baachuu danda'u. Kennaa nuu kenname san immoo nu ittiin buufachuu waan qabnuuf dhufnee barsiisaa bira wanta akkanaa odoo hojjennee jennee immoo beektota baay'ee qabna kan afaanis danda'an karaa adda addaadhaan hiikuus danda'ama waan ta'eef itti dhiyaatanii immoo beektonni keenya muuxannoo isaanii beekumsa isaanii akka dabarsan tiimitti dhufanii dhiyaatanii gargaaruudhaas qabu ofillee kennanii immoo tajaajiluudhaa qabu dhumarratti ani ka jedhu keessa seenanii haga laalan ragaa ba'u waan ta'eef alaawwanni baay'een haasa'amuu danda'a.
Wanni baay'eenis jedhamuu danda'a. Waaqatti haa tolu tokkuma mana amantaa keenya ji'a 4-5 as cimaa dhufee kan kalee bakka adda addaa dhaabbatan sun bakka tokkotti deebi'amee amma akkamitti haa babal'atu mee rakkoo maaltu jira maal haa furamu falli isaa maal kan jedhamu kallattiin itti taa'ee hojjetamaa jira. Kallattiin itti taa'e. Kanaafuu beektota baay'ee oon goonee qabna waan ta'eef isaan sanillee hammannee itti adeemuudhaa qabna. Nullee immoo akka waldaa daandii abbootiitti haga dandeenyu amma neetwoorkiin kun akka diddiiriiru hamma tokko sochaamaa jira. Amma immoo istiidiyoon illee akka babal'atu sagantaan adda addaa akka qophaa'u gargaaruudhaa qabna. Hundi keenya cinaa dhaabbachuu qabna kan jedhudha. Galatooma. Guddaa galatoomaadha. Yaadni baay'een nuu ka'eera. Egaa kabajamtoota jaalatamtoota maatii Kiristoos haasawaa gabaabaa keenya gara xumuraarra geenyeerraa inni dhumaa ergaa daawwattoota keenyaaf qabdannoo jiraate barsiisaa gabaabinaan nuuf kaasa. Sagaan galatoomaa ergaan dabarsu macaafa qulqulluurraatiin kaa'ammas ergaa Paawulos saba Ibrootaa boqonnaa 11:25 irratti maal jedhaa? Inni hidegmaa hebarana tokkummaa keenya cimsinu jechuudha hiikkoonsaa. Tokkummaa keenya cimsinu dhiisuun qabnu tokkummaan wanta baay'ee bakka hojjetuuf. Kanaafuu barsiisaan Nuguseen sila akkuma dubbatanitti tokko taanee wal komachuu mannaati tokko ta'uudhaan yaadaanis tarii qarshiidhaanis ta'uu ni danda'a. Karaa adda addaatiin gargaarsa gochuun irra jiraata kan jedhu yaadan qaba. Akkuma sila dursee tanan dubbadheetti immoo paatriyaarkii keenya abbaa Maatiyaas irraa eegalee abbootii dureewwan phaaphaasota sila kaaseera. Dabalatas immoo Oromiyaa irratti kan jiran jiru abbootiin keenya. Kanaan duras nu gargaaraa turanii ammas nu duukaa jiru. Miseensi qulqullicha Sinodoos guutummaatiin immoo biyya alaas biyya keessas kan jiran immoo isaan hundumtuu qooqa kanarratti gaan barbaachisaadha. Fakkeenyaaf abbaa Qawusxoos fa'aa, Abuna Rufaa'el fa'aa, abbaa Inxoons fa'aa warri kaanis Oromiyaa irratti kan jiran hundumtuu jiru. Silas kaasee isaanis wal duukaa ta'uudhaan sagantaa kana cimsuun irra jiraata. Kanaan dura nu gargaaraa turanii ammas nu gargaaruu qabu. Yaadaanis wanta adda addaa kan barbaachisuun sila kaasaniiru barsiisaanis. Kanaafuu tokkummaa keenya cimsuun irra jiraata. Maaliif seetan? Yeroon kun akkuma arginutti keessumaati karaa adda addaatiin mana kiristaanaa keenya kana waraanaa jiru. Karaa amantaa warra kaanis dhugaa dubbachuun dhugaa'uma. Wanta hin beekne odeessu isaan miidiyaa isaaniitiin. Nuti garuu hin barsiisna malee akka isaanii arrabsoo hin qabnu nuti. Hin barsiisna fa'a. Kanaaf ammas barsiisuu qabna. Bataskaanni keenya jechuun akkas jennee akka warra qulqullootaa hojii qulqullootaa agarsiisuu qabna. Kanarraa kan ka'eera. Nuti barumsa ala arrabsoo hin qabnu. Kana bakka ta'ee fi tokkummaa keenya cimsuudha amma nuti. Warra keessa jirru. Amantaa Ortodoksii Tawaahidoo kana kan hordofnu ayyoonni iddoo adda addaa waldaa adda addaa irras kan jirru yoo taanes tokkuma taanee cimsuun irra jiraata malee tokko tokko komachuudhaan tokko tokko immoo fageessuudhaan wal dhiibuudhaan ta'uu irra hin jiraatu. Tokkummaa keessan cimsaa kan jedhes kanarraa kan ka'eera. Tokko yoo taane wanta baay'ee hojjechuu dandeenyaati. Kanaafuu sagantaan kun gaan silas kaasaniiru Oromiffaa irratti qofa miti. Qooqa kaanis Tigiriffaa irrattis tarii immoo qooqa adda addaa gara kaaba irrattis kan jiru kibba irrattis immoo qooqni adda addaa ni dubbatama. Isarrattis hundoofnee wal gargaaruudhaan amantaa Ortodoksii Tawaahidoo kana kan hordofan hundaafuu yeroo itti geenyudha amma. Yeroo itti geenyudha. Kanaafuu ergaan koo maali? Dhaamsan dabarsuu tokkummaa keenya cimsuudhaan sagantaa kana immoo gargaaruudhaan tarii bilbilli keenyas immoo barreessuu ni dandeenya. Waluma duukaa bakka hojjechaa jirrus isaan achirratti kaapshinii irratti ilaalanii nuu bilbilanii yaada barsiisaa Nuguseeraaf, barsiisaa Masfiniif, anaaf, Yaneenaaf, warra Nugusuudhaafis, barsiisaa Nugusuudhaaf, warra kaaniifis laachuu ni danda'u. Galata garuu hin qaba. Galata kan hin qabu keessumaatti amma caalummaatti yeroo ammaa Liqa Maamiraan Faantaawun Muceen hojii gaggeessaa miidiyaa kana kan ta'ani duree Phaaphaasii abbaa keenya abbaa Maatiyos duukaa ta'uudhaan walluma duukaa ta'anii hojii guddaa hojjechaa jiru amma. Kanarraa kan ka'e amma gaan hundumtuu banaadha jechaa kan jirru. Kanaafuu isaanis galata qabu.
abbaa keenya paatriyaarkii keenya irraa eegalee miseensota qulqullicha sinur hunda. Kanaafuu wanta kana immoo cimsu nurra jiraata. Isaanis jabaadhaa jechuun nurra jiraata kan jedhus immoo dhaamsan qabaa galatoomaa. Baay'ee galatooma jecha egaan kabajamtoota maatii Kiristoos haasawa keenya gabaabaa anaa dhufu jedhu har'aa keessatti egaan bal'inaan kan ka'e maa inni tajaajilli afaan Oromoffaa akkam fakkaata hundeeffama isaarraa kaasee tajaajilli afaan Oromoffaa akkam fakkaata ture amma sadarkaa maalirra jira gara fuulduraas immoo maaltu yaadame keessumattuu barsiisaa isa duratti barsiisaa Nuguseen nuuf kaasan maa inni sagantaaleen gurguddoon torba dhiyeenyatti jalqabuudhaaf akka utubaa amantaa yookiin eegduu amantaa sirna mana kiristaanaa qophii dargaggootaa akka seenaa mana kiristaanaa fi kanneen kana fakkaatan yeroo dhiyootti jalqabuuf qophii gochaa akka jirru bal'inaan isinitti himaniiru. Kanaaf lallabdoonni bakka jirtanitti lallabaan faarfattoonnis faaruudhaan akkasumas marii garaagaraatiin marii irratti hirmaachuu kan dandeessanis mariidhaan dhuftanii akka hirmaattan akkuma barsiisan isinitti hime lakkoofsa bilbilaa asii gaditti argamu kanaan nuuf bilbiltanii yaada keessan hirmaachuus yeroo barbaadan yaada keessanii fi waan qabdan hundumaan waan dandeessan hundumaan dhuftanii akka hirmaattan jecha qophii keenya irraa asirratti ni xumurraa. Sagantaa televizyiina Ortodoksii Afaan Oromoffaa sagantaa biroon hanga walitti deebinutti gama keenyan turtii gaarii.